Obboloota keenya Obboloota keenya gaanfaniif haa ta'u, ana obboleessa keessan Abdii Guddisaadha. har'aa Har'aa wanta wanta baay'ee yeroo yeroo baay'ee baay'ee rakkisuu fi wanta baay'ee salphaaf muraasa muraasa tokko tokko isinitti isinitti agarsiisa. agarsiisa. Innis Innis feesbuukii feesbuukii irratti. irratti Feesbuukii feesbuukii koo koo akkamitti akkamitti namoonni akka namoonni akka fooloo fooloo godhan godhan yeroo yeroo namni kun akkuma shaan guutuu namoonni akka namoonni akka fooloo godhan akkamitti gochuun yookiis danda'a immoo yookiis akkamitti immoo eeyyamuu fi akkamitti danda'a. eeyyamuu fi danda'a. Walumaa gala Walumaa immoo gala immoo namoota naaf namoota fooloo naaf na godhan fooloo na godhan akkamitti akkamitti beeku, beeku, akkamitti akkamitti fooloo warii fooloowarii horachuu danda'a. horachuu danda'a. Otoon peejii Otoon peejii hin banatin peejii yookiin peejii fuula yookiin ta'e fuula otoo hin ta'e banatin otoo hin banatin feesbuukii yookiin feesbuukii fuula yookiin barruu fuula isuma barruu mataa isuma keenya mataa keenya akkaawuntii irraan akkaawuntii isumatti hin chaatii goonuu fi hiriyoota qabnu irraan akkamitti akkamitti akka kallattii akka kallattumaan namoonni nu namoonni hordofan nu 5,000 hordofan ol yeroo 5,000 ol firendii yeroo yookiin firendii hiriyoota yookiin qabnu hiriyoota qabnu gochuu akkamitti gochuu dandeenya akkamitti isa jedhuu fi dandeenya isa eessaan jedhuu fi argadhu eessaan kan jedhuuf argadhu kan gaaffii jedhuuf isin deebisa. gaaffii Akkuma beekamu akkuma beekamu nuti hundumtuu akka nuti qabnu hundumtuu akka qabnu aappii aappii feesbuukii bannaa feesbuukii jechuudha. bannaa jechuudha. Gaafa aappii Gaafa aappii feesbuukii bannu isa jalqaba isa irratti jalqaba peejii irratti peejii nuu dhufu jechuun jalqaba jechuun jalqaba daawunloodii goonee daawunloodii aappii goonee feesbuukii aappii qabaachuu feesbuukii akka qabaachuu qabnutti akka fudhadha. qabnutti fudhadha. Aappii Aappii feesbuukii feesbuukii bilbila keessan irraa bilbila yookiin keessan irraa yookiin qabdan irraa qabdan aappii irraa isaa qabdu aappii isaa qabdu isa bantu isa jechuudha. bantu jechuudha. Gaafa aappii Gaafa aappii feesbuukii feesbuukii keessanii bantanii irraa irraa guddina waan guddina waan akkasii dhufu. kana jechuun Kana jechuun gara harka gara bitaatti harka hoom bitaatti home yookiin mana kan yookiin mana fakkaatu kan fakkaatu jala isaatti immoo jala isaatti piroofaayil immoo piikcharii piroofaayil keessan piikcharii kan keessan qabu kan jechuudha. qabu jechuudha. Sana booda Sana booda gara harka gara harka inni kun gara inni kun bitaatti gara dhiifama. bitaatti dhiifama. Gara harka Gara harka mirgaatti immoo mirgaatti immoo umuura karaa olii umuura karaa irratti olii sarara irratti sadii sarara sadii yookiin immoo yookiin tuttuqaa immoo sadiitu tuttuqaa isinii dhufa sadiitu jechuudha. isinii dhufa jechuudha. Kanaaf Kanaaf isteeppiin isaan isteeppiin isaan sarara sadii sarara kana sadii kana yookiin tuttuqaa yookiin sadii tuttuqaa tuqxu sadii jechuudha. tuqxu jechuudha. Akkuma isin Akkuma isin sarara sadan sana sarara yookiin sadan tuqaa sana sadan sana tuqaa sadan harka sana mirgaa irra gara mirgaa olii irraa irra gara olii jiru irra jiru tuqxaniin tuqxaniin wantoota baay'ee wantoota baay'ee wantoota baay'ee wantoota baay'ee isinii dhufu wal wal harkistaniit harkistaniit dhumarratti dhumarratti settings settings and private and private kan jedhu argatu. kan jedhu argatu. Wal Wal harkistanii harkistanii hunduma isaa hunduma isaa gara gaditti gara gadi gaditti fidanii gadi settings fidanii and settings privacy and kan jedhu privacy kan jedhu isa kana isa jechuudha. kana jechuudha. Settings and Settings and privacy kan jedhu privacy kan kanarratti jedhu tuqxaa kanarratti jechuudha. tuqxaa jechuudha. Isa kanarratti Isa gaafa kanarratti tuqxu gaafa tuqxu fuula kanatu fuula isinii baha. kanatu isinii baha. Fuulli ittiin Fuulli naanna'u ittiin kan isinii naanna'u bahu kan kunis isinii bahu setting and kunis privacy setting and jalatti privacy setting jalatti jedheetu setting jedheetu jalatti jalatti privacy privacy shortcuts jedha. shortcut jedha. Kanaafuu Kanaafuu settings kan jedhu settings tuqu kan jedhu tuqu. isa kanaa Isa jechuudha. kanaa jechuudha. Akkuma setting Akkuma and setting privacy and jalatti privacy jalatti settingii setting keessatti keessatti tuqneeni tuqneeni gara gadiitti gara gadiitti privacy setting, privacy setting, face face recognition, recognition, profile and profile and tagging tagging jedheetu taanee jedheetu taanee public public posts posts kan jedhu kana kan jira. jedhu kana jira. Public Public posts posts kan jedhu kana jira. kan jedhu Kana jechuun kana jechuun manage manage who can who follow can you follow you and and who can who can comment comment on your on public your posts public jedha. posts jedha. Kanaafuu public Kanaafuu public jedhu kana jedhu kana tuqxu jechuudha. tuqxu jechuudha. Akkuma public Akkuma public posts kan jedhu posts kan tuqxaniini jedhu tuqxaniini jala isaatti jala isaatti maal jedha who can jira follow who me can jedha. follow me jedha. Who can Who follow can me jedha. follow me jedha. Kanaaf ol Kanaaf harkistu ol jechuudha isa kana. harkistu jechuudha isa kana. Who can follow me Kan isa jedhu follow me kana. isa jedhu kana. Argitanii? Argitanii? Yeroo ol Yeroo ol harkistanii harkistanii akkuma barreeffama akkuma barreeffama isaatti isaatti jala isaatti public public or or filannoo lamaffaa filannoo lamaffaa friends jedha. friends jedha. Kanaafuu Kanaafuu publicii fi publicii fi friends kan jedhu friends yoo kan argitan jedhu yoo asitti argitan asitti inni kun asitti inni kun asitti friends irra jira. friends irra jira. Friends irra isa Friends jiru irra kana isa jiru biluu kana godhee biluu yookiin godhee cufee jira yookiin jechuudha. cufee jira Kanaafuu jechuudha. Kanaafuu namni si hordofuu namni si danda'u hordofuu danda'u hiriyoota kee qofa hiriyoota kee qofa warrumati qabdu warrumati qofaa qabdu warra qofaa 5,000 warra alatti 5,000 alatti yookiin sanaa gadiin sanaa alatti gadiin sanaa alatti olitti sanaa si olitti argatan si argatanii fooloo kan follow kan jedhu Facebook irra kee irratti argatan irratti si tuqu argatanii argachuu hin danda'an. argachuu hin danda'an. Yoo 5,000 ol Yoo ta'an 5,000 ol ta'an Facebookiin kee Facebookiin kee yoo guute yoo guute haqxee namoota haqxee fudhachuu namoota qofa fudhachuu qofa optionii qabda. optionii qabda. Kanaaf Kanaaf isa public isa jedhu kan public irratti ol jedhu kana bahamnaa irratti ol jechuudha. bahamnaa Namni jechuudha. hundumtuu Namni abbaan hundumtuu barbaade abbaan fooloo barbaade akka nu godhu follow yoo akka nu godhu yoo barbaaddan barbaaddan isa kana isa kana dimnaa jechuudha. dimnaa jechuudha. Kanaaf irratti tuqu. Kanaaf irratti tuqu. Argitanii?
argitanii jijjiirama jechuudha. jijjiirama jechuudha. Gaafa nuti gaafa nuti friend irratti tuqnu inni gadiitu jijjiirama jechuudha. gaafa nuti Gaafa nuti tuqnu tuqnu inni gadiis hin jijjiirama jechuudha. jijjiirama jechuudha. Kanaaf Kanaaf isa kana isa kana inni itti aanu taanu friendii kee kana friendii dhiifama namoota fooloo si godhan kan namoota fooloo si godhan kan ammoo eenyutu argaa kana jechuun si qofa moo hiriyoota keetu argamoo namni hundumtuu arguu danda'a. kanaafuu ana qofa yoo jechuu barbaadu ol ni miiqa kan jedhu friendii qofa yoo isa friendis jedhu irratti namni hundumtuu argu kan jedhu irratti immoo yoo galchite isaadha. Walumaa galatti paabliikii kan jedhu samman irratti gurraachisee jiru isa gara oliis immoo paabliikii kan jedhu yoo goone walumaa gala namoonni fooloo nu gochuu danda'u namoota amma akka qabnus arguu dandeenya yookiin immoo namoonni hundumtuu arguu danda'u yookiin hiriyoonni keenya arguu danda'u asii jechuun kan sirreeffan. Gooftaan obboloota keessaniif immoo isin fayyadeera yoo ta'e sheerii godha. Keessumatti namoonni hiriyoonni isaa 5,000 yeroo guutan rakkataa jiraniif jechuudha. Kan baay'ee nama ajaa'ibu. Amma kana barattee obboloota keetii yoo ta'u akkuma kana otoo yaada kennin yeroo deemtu saalfisitti dhagahamuu qaba. Akka nama midhaan nyaatee otoo nama eebbisne yookiin immoo harkayyuu otoo qodaas otoo dhiqin akka nama deemee fakkaata. Eebbifamaa.